Dhaggeeffattootni oduutiin jalqabaanii Oromoon birraan barii ayyaanota waggaa garaagaraa kabajatu keessaa tokko Damaraa fi Masqala. Damaraan fulbaana keessaa jalbultii ayyaan gubaa yookiin Masqalaa fi Irreechaa birra irratti kabajama. Masqalaan hordoftoota amantaa kiristaanaa biraatti achi dhufti amantaa qabaatus Oromoo biraatti ammoo bifa adda addaatiin kabajama. Godin Wallagga Baatti ayyaanni Masqalaa yookiin gubaan akkamiin kabajamaa jennee ka gaafanne maanguddoon dhalata naannichaa obbo Malkaamuun gosa nyaataa hundirraa dhiyaatuun nyaatamaa jedha. Dhangaan kun waan baay'eetu qophaa'a. Waan waggaadha guyyaa sana gaafa damaraa namni adda addaa nyaatee hin quufin bulee baras immoo hin quufuu kan jedhamutu jira. Karaa kanaaf dhangaan jiru goommanni ni nyaatamaa, buqqeen ni nyaatamaa, cumboon ni nyaatamaa, qiixxaan ni nyaatamaa, ancooteen ni nyaatamaa. Dhangaan lafarra jiru gaafas kan hin dhiyaanne hin jiru mataan mataan dhangaa hundi hin dhiyaata. Asheetiin boqqolloo mataadha. Kanatti dhiyaata. Tole, wanti wayita malqalaa sirban weeddisan jira akka addaatti. Hin jiraata. Maal jedhu? Egaa iyyoolee jedhu. Iyyoolee jedhu masqala baalii yoon sirbe maali masqalan jibbaa maal fena jibbaa ayyaana waggaa ayyaantuu zargaa daree kodha. Amma jira kuni amma namni kana amma namni kana kana hin kabajata akkasitti akka manaan jetta kanatti. Amma garra boru guutuu giddaa irratti kabajna kana. Ufi daraaraan hadhoon yookiin abaaboon keelloon dhiyeen ayyaan masqalaa fi irreecha mul'atu maani? Itoophiyaa qof keessatti argama jennee Yuunivarsiitii Finfinneetti barsiisa muummee hedduminaa lubbuu qabeenyaa fi qorata akka ta'an Piroofeesar Sabsibee Daggisoo deebii kan nu kenna. በአይናችን ዝም ስናየው አደይ አበባ የምንላቸው ሶስት ዝርያዎች አሉ። ከእነዚህም ውስጥ Abaaboon keelloon addunyaa irratti gosa sadiitu jira. Kanneen keessaa Bidens maarkooptera gosti jedhamu biyya keenya keessatti qofa aanaalee hundatti argama. Biyya keenyaan alatti garuu hin argamu. Gosti abaaboo keelloo jaboon hanga waggaa tokko turanii achii ni du'u. Erga daraaranii booda garuu ni du'u jechuu miti. Yeroon mijaawaan yeroo dhufu akka biyya keenyaatti ganna keessaa rooba argatanii yeroo aduun ba'u amma yeroon itti biqilu dhiibbaan jedhu keessoo isaanii waan jiruuf deebi'anii biqilu. ግፊት ይኖረዋል። ውስጠ ባህሪያቸው እንደዛ ነው። Suudaan yaalii waraana Itoophiyaa daangaa isii keessaa deebisee qabachuuf taasisee ofirra ittisuu himte. Mootummaan Itoophiyaa kan yeroo dheeraa fi dhibbe daangaa Suudaan waliin mudate karaa nagaatiin furuuf fedhii qabaachuu ibsaa ture dhimma kan irratti ammaatti deebii hin kennin. Galaana Balaa dabalata qaba. Sudaan yaalii waraanni Itoophiyaa lafa humnootni isaanii erga waraanni kaaba Itoophiyaa dhalatee qabatan deebisee qabachuuf taasisee ture qolachuu himte. Dureen waraanaa Sudaan Jeneraal Abdul Fattah al-Burhaan yaalii fonqolcha mootummaa torban darbeetiin booda attamiin waraanni isaanii biyyattii eegaa akka jiru kan mul'isudha jedhan. Ibsa kana keessatti taateen kun aanaa Umbarakaatii jedhamu keessatti mudachuutu gabaafame. Himannaa kanarratti yaada gama waraana Itoophiyaatiin jiru argachuuf yaalamus BBC'n ammatti deebii argachuu hin dandeenye. Haa ta'u malee Aljaziiraan maddeen mootummaa Itoophiyaattiin jedhe eeruun akka gabaasetti humnootni keenya daangaa Sudaan irratti sochii taasisuu yookaan bakkeewwan kamuu keessa seenuu hin beeknu jedhan. Bakkeen Umbarakaatii jedhamu naannoo daangaa Sudaanii fi Itoophiyaa naannoo muddamni itti dabalaa jiru Alfashaagaa keessatti argama. Naannichatti lafa gabbataa qonnaa baroota dheeraaf lammiileen Itoophiyaa misoomsaa turan Sudaan kan kooti jechuun himataa turte. Erga Itoophiyaan hidha guddicha haaromsaa laga Abbayyaa irratti ijaaruu eegaltee fi waraanni naannoo Tigraay keessatti eegalame kaasee walitti dhufeenyi Sudaanii fi Itoophiyaa jidduu wal jalaan laafuu eegale. Baatiiwwan muraasaan asis guutuu naannoo Alfashaagaa keessatti yeroo garaa garaatti walitti bu'iinsi mudachuun gabaafamaa ture. Sudaan erga dhuma bara darbeetii kaasuun waraana ishee achi kan qubachiifte yoo ta'u, UN ammoo jalqaba bara kanaatti loltootni Eertiraa, waraanni Itoophiyaa fi milishaan naannoo Amaaraa naannoo wal dhabdeen itti mudate san keessa socho'aa jiraachuu himee ture. Mootummaan Itoophiyaa dhibdee daangaa Itoophiyaa fi Sudaan mudate kana ilaalchisee irra deddeebiidhaan furmaata dippiloomasii karaa nagaa akka barbaadu ibsaa ture. Dhaggeeffattootni ammoo oduu gabaabaa addunyaa isanii dhiyeessaa jalqabaanii ministeerri dhimma dubartoota daa'immanii fi dargaggoota Itoophiyaa hojii gadhiisuuf iyyata galfatte. Aadde Filsaan Ahmed Haali duudhaa fi wanta dhaabbadheef faal deemuu amantaa ofii fi uummata Itoophiyaa qabu ka cabsuu jette. Dubbii himaanii ministeerichaa obbo Zalaalem Shambal galgal han BBCf akka mirkaneessetti xalayaa galfachuu isii dhuga ta'uu him garuu sabab gadhiiftetti natti hin himnee jedhe. Paartiin badhaadhinaa guyyoota muraasa keessatti mootummaa haaraa hundeessuuf deemti. Kaab Naayijeeriyaa bakki yeroo dheeraa fi rakkoo nageenya jirtuutti shiftaanii loltoota 17 fi namoota nagaa lama ajjeesuu mootummaan hime. Namoonni hidhatan magaalota shan keessa seenuun buufata loltoota gubuun loltoota ajjeesan. Jiraattonni hedduun biyyoolaa Naayijeeriyaa baqatanii jiru. Erga Taalibaan Afgaanistaan to'atee aangootti deebitee seerri hedduun jijjiiramee jira. Amma bulchiinsa Helmand keessatti seerri Islaamummaa ka cabse jechuun Taalibaan ogeessonni rifeensa hareedaa akka hin haadanneef akka hin murree dhoowwiti. Namni seera kan cabse kamuu akka adabamu poolisiin Taalibaan ka seera amantaa kabachiisu beeksise. Pireezidantiin Kooriyaa Kibbaa Muun Jae-in foon saree ka biyyattiitti nyaatamuu dhaabsisuu maal jedha? Kooriyaa keessatti waggaatti saree miliyoona olitti qalamuu himan. Haa ta'u malee ijoolleen ammaa aadaa san lakkisuu jirti. Filannoo biyyaalessaa waxabajji darbe geggeeffameen sagalee mootummaa ijaaruu dandeesses argachuun paartiin badhaadhinaa sadarkaa naannoo Oromiyaatti mootummaa haaraa ijaare. Haaluma kanaan pireezidantiin naannoo Oromiyaa dabalatee hoogganoonni Oromiyaa 32 ta'anii fi muudamni dhiyaatee raggaasifama. Paartiin badhaadhinaa akka sanbata xiqqaa dabree mootummaa haaraa hundeessuu Oromiyaa jalqabdee guyyoota dhufan keessatti naannolee afan keessatti xumuruun sadarkaa federaalaatiis mootummaa haaraa hundeessuu guyyoota muraasa dhufan keessatti akka beeksisu dubbii himaan dhaabbatichaa Dr. Biqilaa Hurrisaa BBC'tti hima. Dhaabni isaanii mootummaa haaraa hundeessuu keessatti dhaabbilee siyaasaa karaa nagaan socho'anii fi filannoo waxabajjii dabreerraatti hirmaatanii sagalee isaan injifachiisuu hin arganne biyya bulchuu keessatti irree qabaatan qophii godhee amma akka raawwatu himan. Mootummaan isaanii haaraan sadarkaa federaalaatii fi naannootti maalirraa akka xiyyeeffatu Dr. Biqilaan akkanaan ibsa. Qormaan inni guddaan bakka adda addaatti sababa karoora dheeraa Itoophiyaa diiguu TPLF qabatee deemaa ture sanarraa kan ka'e rakkoo nageenyaa qaamni shororkeessaa kun uume fi caaroon isaas bakka adda addaatti bal'atee rakkoo nageenyaa lammiilee keenya irratti uumuu danda'u kana hiikuun baay'ee murteessaadha. Chaalenjiidha jennee amanna. Garuummoo xiyyeeffannaadhaan irratti hojjetamuu qaba jennee amanna. Inni lammaffaa sirni ijaarsa biyyaa biyya kana keessatti kan xumurame miti, kan jalqabarra jirudha. Dhimmoota gurguddaa irratti ganaa waliigalteen hin gahamne, dhimmoota mariidhaan, tasgabbiidhaan, uummata hirmaachisuudhaan, hayyoota hirmaachisuudhaan, qaamota adda addaa dhimmi biyya kanaa nagalcha jedhan hunda isaanii hirmaachisuudhaan dhimma biyya kanaa irratti waliigaluunii fi lammiileen biyya kanaa tokko ta'anii biyya waliinii ijaarrachuun akkaataa barbaachisuun mariin barbaachisaadha. Marii biyyoolessaa hin barbaachisa. Waliigaltee biyyoolessaa hin barbaachisa. Kun mootummaa amma hundaa'uuf qormaatas carraadhas jennee amanna. Qormaata jiru kana gara carraatti jijjiirree biyya keenya ittiin cimsuudhaaf fayyadamuun baay'ee murteessaadha. Inni sadaffaan biyya kana keessatti sababa jijjiirama kanaa fi sababa TPLF uumee fi sababa daldala seeraan alaa, dinagdee seeraan alaatiin kan ka'e qaala'insi gatii fi qaala'insi jireenyaa lammiilee keenya qoraa akka jiru hin beekna. Kanaafuu mootummaan amma hundaa'u kun xiyyeeffannoo jalqabaa godhee kan hojjechuu danda'u gatii tasgabbeessuu, jireenya lammiilee keenyaa tasgabbeessuu fi lammiileen keenya qormaata dinagdeetiin osoo hin qoramin jireenya gaarii akka jiraatanu intervenshinii adda addaa tarkaanfii adda addaa fudhachuudhaan gatii amma ol ka'aa jiruu fi qaala'insa jireenyaarraa kan ka'e lammiilee keenya kan qoraa jiru kana sirreessuun baay'ee murteessaadha. Kanaafuu dhimmoota kanaa wajjin wal qabatanii fi inni arfaffaan biyya kana keessatti kenniinsi tajaajilaa rakkoo guddaadha kan qabu, bulchiinsi gaarii rakkoo guddaadha kan qabu, magaalota keessatti, baadiyyaa keessatti lammiileen keenya yeroo gabaabaa keessatti osoo yeroo dheeraan dhaabbatiin, osoo maallaqaan kafalin, karaa nagaas karaa gabaabaa ta'een, karaa hojmaata eegeen tajaajila argachuu irratti hanqina guddaadha kan jiru. Kana xiyyeeffannoodhaan sirreessuun baay'ee murteessaadha. Kana irratti gurmaa'insa irratti jijjiiramni hin dhufa. Hoggansaa fi ramaddii humna namaa fi hoggansaa irratti jijjiiramni hin jiraata. Akkasumas immoo hojmaata mootummaa irratti jijjiiramni bu'a qabeessa ta'e hin jiraata. Kana raawwachuudhaan dhimmoota arfan armaan olitti kaase kana irratti jijjiirama guddaa fiduun baay'ee murteessaadha jechaadha. Dorgommii maratoonii Baaleen kalee geggeeffameen atileetiin Itoophiyaa Guyyaa Doolaa kan kanaan dura maratoonii fiigee hin beekne tokkoffaa ta'uun addunyaa keessatti gurguddaa horate. Guyyeen atileetiin umrii 26 Oromiyaa godin Gujii Gandbiluu dhalate. Maan barumsatti fiigichee galuun boodirra leenjii fooyya'aa argachuu fi gara Finfinneetti qajeeluu himan. Dorgommichaan booda BBC'n kan dubbate Guyyeen waa'ee dorgommichaa kanaan hima. Dorgommichi akkuma isin ilaalaa turtan dorgommii jalqabaarraa miira namaa hawwatu, akkasumatti dorgommii gaarii taasifnee gara dhuma kiiloomeetira 22 kaasee haafte ni ho'a. Kanaaf akka jalqabaa deemnu sanii deemuu hin dandeenye. Ho'ee waan jiruuf dorgommichi bifa saniin sa'aatii sirni gadi bu'ee sa'aatii ammaa fiinne kanas akkas jedhee yaada. Egaan dorgommii kana injifattee jirta. Qananiisaanis morkataa ture, sadaffaadha kan ba'e. Qananiisaa faana dorgommii kana morkachuu kee, dorgomuu kee, muuxannoo maalirraa argattee? Waliin fiiguun keessanoo bu'aa maalii siif qaba? Dhugaa inni gaaffii bareeda. Qananiisaa wajjin hirmaachuu jechuun goota biyya keenyaati. Goota addunyaan namni kamiyyuu jaalate isa kabaju. Isa wajjin hirmaachuu jechuun anaaf carraa guddaa. Dorgommicha illee akkuma isa wajjin ilaalaa turtan san bifa gaariin deemaa turre. Haala sanii innis ho'aarraan ka'ee haalli peesonni peesii godhaa turan sun eega peesonni baane dorgommicha bakka bifa jaanne sun ga'uu dhabne. Maalidha kan karoorfatte kanaa booda? Kana booda hojii dirqamaa, namni jabaatee hojjete iddoo guddaa ga'a. Kanaaf hojiin nurraa eegama, bakka fooyyessuu qabnu, bakka badee kan maal maal sirreessuu qaba ka jedhu garanumaa barumsaan kana fudhee hojiitti hojjedhaa yaada jedhu qaba. Fiigichi fageen dheeraan kan beekamu Atileet Qananiisaa Baqqalaa maratoonii kan irratti sadaffaa ta'uun naas fudhate. Dhukkubsatee turuu isaa fi dorgommichi ulfaatu kan himu Qananiisaan, atileetiin Itoophiyaa injifachuun isaaf gammachuu ta'uu ibsa. Egaa walumaa galatti ijoolleen keenya waan mo'atteef itti gammadee jira. Itoophiyaan waan asii mo'ataniif. Kanaaf wal dorgommii waan ta'eef baay'ee gaariidha. Homaa natti hin dhaga'amne. Egaa wal dorgommii kana hirmaannaan godhadheetuman dhufe, duraan durseetis natti ulfaachuu akka danda'u waan beekuu dhufe. Egaa fuulduratti sirriitti itti qophaa'eetu abdii koo galmaan nan ga'a jedheen yaada. Akkami kana booda dorgommiin New York Marathon jira. Akkami hirmaannaa achi irratti maal karoorfattee, akkamitti deemte kana booda? Egaa shaakala koo laaletoo yoo shaakalli koo gaarii naa deeme hirmaachuu nan danda'a New York irratti. Yoo shaakalli koo gaarii naa dhufuu baate immoo hirmaachuu baachuus nan danda'a. Dorgommii maratoonii yeroo jalqabaaf hirmaatte, dorgommii maratoonii Baarliin kalee geggeeffame gam dubartootaan kan injifate atileet Gotaayitoom Gabresillaaseen karoorkii galmaan ga'ee jettee BBCtti himte. Dorgommii hiika jalqabaa waan ta'eef maratooniin maal fakkaataa ka jedhu hin beeku ture jetti. Dhaggeeffattootni, sagantaan har'aa ganumaan waliin turuu keessaniif ulfaadha isaniin jedha. Mammaasii galgala kanaa "Malkaa buuftu abbaat laallata." Hiikan isa sanbiraatti maanii? Comment keessan nu beeksisa. Sagantaa kan qophees Galaana Balaay, gam teeknikaatiin Oskaar Bunga, keessaniif dhiyeessan Aslii Galgalooti. Akborisaatti akkana naga waaqa kee bulaa, oraa bulaa, deebanaa hangafamaadhaan bulaa.